Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon Ameen. Barumsa jireenyi itti argamu barri itti hin obsine ni dhufa. Gurra isaanii kan hooqsisu waan ta'eef akka fedha foon isaaniitti ofii isaaniif barsiisota walitti qabatu. Ergaa Xiimotewos isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 3. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee. Qabeenya har'aa warree laalaane amantaa dhugaa ni gurgurani. Oloonni kan keesseen ilaalu tasaan barbaadan waan fooniif tolu. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee. Miidhagduu lafaa kan ilaalaane irraas ni deemuun garaaf jedhanii iddoo ati jirtu tasaan beekane Waaqayyoon isaanii garaa isaanii. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee. Dursoonni keessaan sin gufachiisu amantaa duraa sin dagachiisu. Har'a barsiisa boroo shubbisa kun bara dhumaa ta'uusaa ibsa. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee. Teksenne gaariin tasaa dhabame kan akka Musee Israa'el abboome. Bareeda fooniif warree fegaane bobaa abiddaan kunoo adoomane. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee. Barsiisa dhugaa yaa Yesus gooftaa addaan obbaasi yeyyee foolota walii wallaalleem kanaas filattee hunduun fakkaata wayyaa maratee.
yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti. Daraara waynii kan hin culuqne urgooftuun ardoos hin urgoofne qulqulleetti koo haadha jaalalaa maqaa keen kuufuu dammarra jaalaa yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti. Ofiif lalistaa ulee Arooni nusi jaalannaa haadha Amaanu'eeli daawwese faarsee baganaa kaasee addunyaa maraaf maqaa kee labsee yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti. Mallattoo waadaa sabbaata waaqaa nuuf kennamtee haata dhaqaa leemmaatiin warqee nyaatni jireenyaa si keessa maddee hatarmee keenya yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti. Yaabandoo Yaaqoob gonfoo Solomoon duumessa Eliyaas gogaa Geediyoon maqaan kee addaa madaalleen qabdu haadha gooftaa koo ati ulfaadhu yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti yaa Maariyaam bultoo galataa kan taate abdii namoota kan deesse qoricha lubbuuti yaa durbee gara laafetti. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuunfa
fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Dorbomaadhaan ilma kadeessoo Maariyaam eebbifamte kan ishee deeggarseessoo Misiraachoo dhugaa isheetti kan himte kabajaan dacaalu Waaqayyoon siif laate. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Ijoollee sadanii ati kan gargaarte laabobaa midhaasuun isaaniin oolchite. Waaqayyo akka jiru namootaaf ibsite mormitoota isaanii hunda qaaneessite. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Cimina yeelotaaf Kirkoosiif argite isaaniin gargaaruuf ariifatte dhufte. Bishaan danfaasanaa qorrattee jajjerte gocha mootii sana as fashaalessite. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Waaqaaf ilma namaa walitti araarsita cimna kadhannoo ati nu taasista. Ergamaa Waaqayyoo gargaara namoota. Gabriel nuuf kootu hangafa ergamoota. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo. Gabriel dhufee Raamaa irraa kunuun fayyisuuf ergameem samiirraa gammada namoota gammaannoo nutu ijoollonni isaa waliin faarfannoo.
Aresinaan jedhu amantaa boota koo jijjiirinaan jedhu dhiigni qulqulloota aanaan na gaafata kanaaf hin jijjiiru amantaa toloota Aresinaan jedhu amantaa boota koo jijjiirinaan jedhu dhiigni qulqulloota aanaan na gaafata kanaaf hin jijjiiru amantaa toloota. Dabarsee laadhu amantaa koo qalee callisee tammiti abboota arrannaalee taasa'een sodaadhu abdiin koo waaqayyoo warreessaa qabanii taasallee yaanoo akka dhageenyu gurraanuuf laateera akka agarruuf ijaanuuf kenneera wanta hin beekne deemne akka barru nuuf laateera kitaaba qulqulluu Aresinaan jedhu amantaa boota koo jijjiirinaan jedhu dhiigni qulqulloota aanaan na gaafata kanaaf hin jijjiiru amantaa toloota. Qarshii barbaachaaf anoo siin jijjiiru garaa kootiif jedhee horma siin gurguru nyaanni keenya har'aa boruuf nuun gargaaru fuuldura waaqayyoo yoomillee nun dhaabu akka dhageenyu gurraanuuf laateera akka agarruuf ijaanuuf kenneera wanta hin beekne deemne akka barru nuuf laateera kitaaba qulqulluu Aresinaan jedhu amantaa boota koo jijjiirinaan jedhu dhiigni qulqulloota aanaan na gaafata kanaaf hin jijjiiru amantaa toloota. Garbummaa cubbuutti akka hin gubne nuti seera nuuf laatanii abbootiin amantii dura siin bulanii seera kee eeganii si jijjiirra jedhu har'a maal arganii akka dhageenyu gurraanuuf laateera akka agarruuf ijaanuuf kenneera wanta hin beekne deemne akka barru nuuf laateera kitaaba qulqulluu Aresinaan jedhu amantaa boota koo jijjiirinaan jedhu dhiigni qulqulloota aanaan na gaafata kanaaf hin jijjiiru amantaa toloota. Dhagaa kattarratti ijaarra mannesaa qilleenseen koffisu
jabana burrisa kormanne bayyatus barano makesa dabarse laatu agayo nogesa akada genyo korano blatera akagaru fejano kenera wanta imbegne demne akabaro no blatera kitaba golgollo aresi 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 nanjedo amanta botako jijire nanjedo degne golgollota anana gafata kanafin jijiro amanta tolota aresi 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 nanjedo amanta botako jijire nanjedo degne golgollota anana gafata kanafin jijiro amanta tolota. Yaa Waaqayyoo yaa Gooftaa, kaayyoon itti nu uumteef akka si galateeffannuuf kunoo galata galatoo caaluun akka si galateeffannuuf waan nu eeyyamteef maqaan kee baraa hanga baraatti kan galatoomee fi kan eebbifamee nuuf haa ta'u bara baraan. Ameen. Jalala nawamati gara mana kete coba mata uko usollalenati gocha kedo bachof kaira mano jirenya funama kodesera kono. Jalala nawamati gara mana kete coba mata Jalala nawamati gara mana kete coba mata uko usollalenati gocha kedo bachof kaira mano jirenya funama kodesera kono. Jalala nawamati gara mana kete coba mata uko usollalenati gocha kedo bachof kaira mano jirenya funama kodesera kuno. Olota kiyane dandera gorsese akasin ordofneef baay'ee nanneeffese yakka gosollaalee naati na filatte ija gosa jobboo sifaa keenyi jirte. Jalala nawamati gara mana kete coba mata uko usollalenati gocha kedo bachof kaira mano jirenya funama kodesera kuno. Bareota hedduudhaaf deemtee nagar boomsi namoota baay'eese saamee tanaajeese atoona waammattee maqaagna barsiiste akkasi tajaajiluuf kan kenna taasiste. Jalala nawamati gara mana kete coba mata uko usollalenati gocha kedo bachof
dhiphina koo akkana agartuuf hiyyeeraam gooftaa koo rakkina koos beektee maal siif godhuu jettee ija koo naaf bantee ifaa kee naaf lattee Jalalaan na waamattee gara mana keetti cubbama ta'uu koo sonaalee natti gochaa kee dubbachuuf ga'eera anuu jireenya foorummaa godhiseera kunoo. Sin galateeffadha gooftaa fayyisaa koo nama na taasistee jijjiirte seenaa koo cubbamaan jibbisu cubbuu malee ati galaataan siif ladha baraan gabaratee. Jalalaan na waamattee gara mana keetti cubbama ta'uu koo sonaalee natti gochaa kee dubbachuuf ga'eera anuu jireenya foorummaa godhiseera kunoo. Jalalaan na waamattee gara mana keetti cubbama ta'uu koo sonaalee natti gochaa kee dubbachuuf ga'eera anuu jireenya foorummaa godhiseera kunoo. Ergamaan Waaqayyoo naannoo namoota Waaqayyoon sodaatanii nama marsuu ne fayyeessu Waaqayyo arjaa akka ta'e dhamdhama beekaa. Mikael, Mikael, Mikael abbaa koo Mikael, Mikael, Mikael egaa koo ati narraa ifadhu seexana diina koo. Mikael, Mikael, Mikael abbaa koo Mikael, Mikael, Mikael egaa koo ati narraa ifadhu seexana diina koo. Mikael, Mikael, Mikael abbaa koo Mikael, Mikael, Mikael egaa koo ati narraa ifadhu seexana diina koo. Mikael, Mikael, Mikael abbaa koo Mikael, Mikael, Mikael egaa koo ati narraa ifadhu seexana diina koo. Dinne baay'atuyyuu atunuu hin gaatu Mikael ergamaa naanaaf kan falmatu Mikael ergamaa naanaaf kan falmatu. Mikael, Mikael, Mikael abbaa koo Mikael, Mikael, Mikael egaa koo ati narraa ifadhu seexana diina koo. Boolla leencotaatti yeroon darbametti afaan deenaa cuftee naa baastee tamaatee afaan deenaa cuftee naa baastee tamaatee. Mikael, Mikael, Mikael abbaa koo Mikael, Mikael, Mikael egaa koo ati narraa ifadhu
qabu kotto yaa qulqullu atnarraa kuffisee seexana na lolu atnarraa kuffisee seexana na lolu. Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el abbaa koo, Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el egaa koo, atnarraa ifadhu seexana diina koo. Atnarraa fagaannaan jireenya hin qabu seexana booji'uu naangoo keeti yoomu seexana booji'uu naangoo keeti yoomu. Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el abbaa koo, Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el egaa koo, atnarraa ifadhu seexana diina koo. Fuula waaqa duraa araaraaf dhaabbata hangafa ergamoota atonuuf kadhata hangafa ergamoota atonuuf kadhata. Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el abbaa koo, Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el egaa koo, atnarraa ifadhu seexana diina koo. Baraadhoomattis ateenoof dhaabata warra si kabajaan hundumaa oolcheta warra si kabajaan ebeddaa oolcheta. Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el abbaa koo, Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el egaa koo, atnarraa ifadhu seexana diina koo. Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el abbaa koo, Mikaa'el, Mikaa'el, Mikaa'el egaa koo, atnarraa ifadhu seexana diina koo. qulqulleetti fi kan gammaadde hunduma biratti kan galateeffamte eebbifamtu qulqulleetti kan taati haadha Waaqayyoo dubroo Maariyaam. Naaf dhaabata dhakoo naaf kadhata waaqa koo siin jaaladha maramee siin galateessanii. Naaf dhaabata dhakoo naaf kadhata waaqa koo, siin jaaladha maramee siin galateessanii. Naaf dhaabata dhakoo naaf kadhata waaqa koo siin jaaladha maramee siin galateessanii. Naaf dhaabata dhakoo naaf kadhata waaqa koo, siin jaaladha maramee siin galateessanii. Naaf dhaabata bakka rakkaddooti Naaf dhaabata iddoon si waamiti naaf dhaabata deebiin rakkaddoyyuu naaf dhaabata naan gattum yoomiyyuu adaaraadha koo gaafa dhumaasanii mirga ilma kee na dhaabinanii adaaraadha koo gaafa dhumaasanii mirga ilma kee na dhaabinanii. naaf dhaabata
naannobu naaf dhaabata dhiphina baay'ata naaf dhaabata qulqulluu cubbamaa naaf dhaabata yommuu adda baha naaf dhaabadhu yeroo rakkinaa suni atnaan gateene cubbuu kolaalteen handa gasini yeroo rakkinaa suni atnaan gateene cubbuu kolaalteen handa gasini naaf dhaabata naaf dhaabata waaqa koo siin jaalladha maaree siin jaalateessanii naaf dhaabata guyyaa murteessoni naaf dhaabata naa yaada handoonani naaf dhaabata har'aasin kadhadha naaf dhaabata yaa Maariyaama daraa naaf dhaabadhu warra bu'anii waliin akkaan hin boonye waadaa ilma kee naaf miilaan dorme warra bu'anii waliin akkaan hin boonye waadaa ilma kee naaf miilaan dorme naaf dhaabata naaf dhaabata waaqa koo siin jaalladha maaree siin jaalateessanii naaf dhaabata naaf dhaabata waaqa koo siin jaalladha maaree siin jaalateessanii Waaqni ergee saamee laafatee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nuuse waammannaa yaada goo'elee naagaaseen jennaa Waaqni ergee saamee laafatee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nuuse waammannaa yaada goo'elee naagaaseen jennaa ergamaa ifaa simbirroo ramaa simbuun surraa kee halaala argama wayyaa kabajaan kan haguugamte jalatama koo kan eebbifamte Waaqni ergee saamee laafatee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nuuse waammannaa yaada goo'elee naagaaseen jennaa badhaasa warqee kan badhaafamte fuula ifaa koo jechuun waamamte sagaaleen kan kee ni jaala hundarraa atnuuf kadhadhu waaqa raararaa Waaqni ergee saamee laafatee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nuuse waammannaa yaada goo'elee naagaaseen jennaa sammuu isaaniin kan eebbatanii yaada isaaniin kan
dhiphina isaanii furuuf ergamta daftee argamtee furmaata laata Waaqni si ergee samii lafattee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nu si waammanna yaa Raagu'eelee nagaa siin jenna. Badhaasa warqee kan badhaafamtee fuula ifaa koo jechuun waamamtee sagaleen kan kee jaala hundarraa ati nuuf kadhadhu Waaqa araaraa Waaqni si ergee samii lafattee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nu si waammanna yaa Raagu'eelee nagaa siin jenna. Waaqni si ergee samii lafattee akka gargaartuuf uumama isaatiin iddoo rakkoottee nu si waammanna yaa Raagu'eelee nagaa siin jenna. Obboloota koo gooftaa dhagahaa obboloota koo wangeelaa dhagahaa guyyaan sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate. Obboloota koo gooftaa dhagahaa obboloota koo wangeelaa dhagahaa guyyaan sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate. Obboloota koo gooftaa dhagahaa obboloota koo wangeelaa dhagahaa guyyaan sodaachisaan nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate. Obboloota koo gooftaa dhagahaa obboloota koo wangeelaa dhagahaa guyyaan sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate. Obboloota koo jireenya biyya lafaa Obboloota koo hundumtuu hin hafaa obboloota koo inni bara baraa obboloota koo kunoo dhiyaateera obboloota koo sagalee waaqumaa obboloota koo dhagaa qophaa'aa qophoofnu gaaffii galee qalbii jijjiirrannu. Obboloota koo gooftaa dhagahaa obboloota koo wangeelaa dhagahaa guyyaan sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate. Obboloota koo akka isaan daganne
of eeggannoo kenne obboloota koo raajonni sobdoonni obboloota koo wangeelaa baasanii obboloota koo gogaa laafatanii obboloota koo singayoomsoo isaanii of haa eegnu of haa eegnu of haa eegnu of haa eegnu dhageenyee seenaa jiraannu obboloota koo gooftaa dhaga'aa obboloota koo wangeelaa dhaga'aa guyyaa sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate obboloota koo qabeenyee fixeensa obboloota koo arrabnu goyyomsa obboloota koo gaafa gooftaan dhufu obboloota koo hundumtuu hin hafu obboloota koo waaqayyo akka kadhannu obboloota koo kannata akka argannu haa qophoofnu haa qophoofnu haa qophoofnu haa qophoofnu gaaffii gallee qalbii ajijjiirrannu obboloota koo gooftaa dhaga'aa obboloota koo wangeelaa dhaga'aa guyyaa sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate obboloota koo kan gooftaan dubbate obboloota koo hundumtuu raawwate obboloota koo karaa dooma keessa obboloota koo hunduu waalanneessa obboloota koo obbolaaf obbolaa obboloota koo dabarsee wal kennaa of haa eegnu of haa eegnu of haa eegnu of haa eegnu dhageenyee seenaa jiraannu obboloota koo gooftaa dhaga'aa obboloota koo wangeelaa dhaga'aa guyyaa sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate obboloota koo gooftaa dhaga'aa obboloota koo wangeelaa dhaga'aa guyyaa sodaachisaa nutti dhiyaate jechi raajotaa hunduu raawwate. ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aadaamitti aarsanii ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aadaamitti aarsanii fuudhee qulqullaa urgooftuu baatanii faayamee dhaginaan maqaa kee waamanii galgalaaf ganamaa miila keet kufanii mootii bara baraa ulfaadhu jedhanii
ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aaraamitti aarsanii. Masaamiif lafa yaa mootii moototaa laaboo baabiddaatuun si golgee mi'a gooftaa Suuraafeel ergamaan gochosaa diriirsee kiirubeel wajjiniin teessoo keetti marsee ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aaraamitti aarsanii. Baay'een ergamoota lakkaawwamanii maqaa kees waamanii dheebus kan bahanii sagalee kee quufuu beelaas hin beekanii qulqulluu jedhanii si galateessuuni ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aaraamitti aarsanii. Madaaleen qabdu dhugasiif ni ba'a uumamni kee hunduu ogummaan kee addaa yaa gooftaa jecha sagalee kee uumamaa kee soortaa ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aaraamitti aarsanii ulfinaaf kabajaan teessoo kee marsanii digdamiin arfanii maanguddoonni samii qulqulluu jedhanii gooftaa si faarsanii ixaana qulqulluu aaraamitti aarsanii. Mana koo fi dallaa koo keessatti warra dhiiraaf dubartoota irra kan caalu yaadannoo maqaa isiniif nan kenna maqaa bara baraas nan kennaaf. Raajii Isaayyaas boqonnaa 56 lakkoofsa 5. Qulqulloonni darbanii jireenya foonummaa warri mo'atanii nutis kadhannee fuula isaanii dhaabannee eebbisaanii nurraa buluu jennee waadaa qabu qulqulloonni darbanii jireenya foonummaa warri mo'atanii nutis kadhannee
fuula isaanii dhaabannee eebbisaanii nurraa buluu jennee. Kanaaf seen kadhannaa maqaa keessa waamne qulqulluun Waaqayyoo nu araarsu jennee. Yeroo siin waammannu diinni ni baqatu nuti siin kadhannaa Giyoorgis nuuf kootu. Waadaa qabu qulqulluun ni darbanii jireenya foonummaa warri mo'atanii nutis kadhannee fuula isaanii dhaabannee eebbisaanii nurraa buluu jennee. Waaqayyoon siif laatee waadaa baraa baraa hunduu siin kadhataa yaa Abbaa araaraa. Kawaalee kakuu kee gaara Libaanosee tagliyyee barsiiftee waaqummaa Yesuusee. Waadaa qabu qulqulluun ni darbanii jireenya foonummaa warri mo'atanii nutis kadhannee fuula isaanii dhaabannee eebbisaanii nurraa buluu jennee. Waa'een qulqulloota nama gammachiisa Gabra Manfas Qidduus raajiidhaa moojeensa ni obaase allaatti imimmaan ijasa har'as ni yaadannaa nuti waa'ee oolmaasa. Waadaa qabu qulqulluun ni darbanii jireenya foonummaa warri mo'atanii nutis kadhannee fuula isaanii dhaabannee eebbisaanii nurraa buluu jennee. Dubbatameen dhumu waa'ee isheen odeessa wareegamtuu dhugaa dubartoota keessa. Waaqayyoon jaallatee waadaa isheedhaaf kennee qulqulleetti Arseemaa nuti si kadhannee. Waadaa qabu qulqulluun ni darbanii jireenya foonummaa warri mo'atanii nutis kadhannee